Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u attam jirtu fayyaa keessanii. Yeroo kana sa'aatii kana sallallaa ta'e Waaqayyoo maqaan isaa ulfinaa fudhatu. Gooftaan haa eebbifamu. Yeroo kana keessa warri onlaayinii irra jirtan galaa dubbii Waaqayyoo waliin hirmaanna. Waaqayyoo sirra qabeessa fayyina qabeessa ijoollee isaatti waan dubbatu dubbii qaba guyyaa guyyaatti. Waaqayyoo haa eebbifamu. Warri galaa jirtan Waaqayyoo isin haa eebbisu. Haga nagaan dhuftan isiniin jedha. Waaqayyoo gaariidha. Waaqayyoo galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoo gaariidha. Har'aa yeroo kana sa'aatii kana sanuu laate maqaan isaa ulfina fudhatu. Waaqayyoo guddaa guddaa caaluudha. Egaa har'a immoo dubbii Waaqayyoo kan waliin ilaallu obboloota koo Kiristoos Yesuusiin kan jaallatamtanii mootummaa Waaqayyootti kan waamamtanii iddoo kabajaa kan jirtanii jireenyi kabajaaf jireenyi dhugaa kan isin eeggatu ulfaadhaa. Kabajaan isiniif qaba. Waaqayyoo abbaan ilma isaa waan isin kabajeef anis immoo carraa akkasii keessatti iddoo akkasii keessatti hundi keenya wal agarre malee waliin beeknu ture jechuudha. Kiristoos Yesuusiin wal barree jechuudha. Kiristoos wal nama barsiisa. Iddoo namni itti hariiroo namni gochuu danda'u jireenyaatti galuu danda'u Kiristoos Yesuusiin abbaa wajjin namni hariiroo gochuu danda'a. Waaqayyoo wajjin wal arguu danda'a. Jireenya bara baraas galuu danda'a. Isa kana hundumti keenya kan beennu kan jala murree akeekkanne garaa kutanne abdanne amananne isa ulfinaan deebi'ee dhufu Yesuus Kiristoosiin eeggannuudha hundi keenya jechuudha. Waamicha akkasii fi affeerraa guddaa akkasii kan kabajaan guutame Waaqayyo isa nuu laate maqaan isaa ulfinaa fudhatu sababa nu jaallatuuf nuu laate. Egaa guyyaa har'aa immoo dubbii Waaqayyoo kan waliin ilaallu. Hojii ergamootaa boqonnaa 4 maqaa gooftaa Yesuusiin dubbicha nan dubbisaa. Dubbichis akkas jedha. Maqaa Yesuus hojjetaa kee isaa qulqulluutiin dhukkubsattoota fayyisuudhaaf milikkitaa dinqii garaagaraas gochuuf harka kee diriirsi jedhe. Isaan kadhata afaanii fixuu fi iddoon isaanii itti walitti qabaman socho'uun wal faana ta'e. Hundumti isaanii hafuura qulqulluudhaan guutamanii dubbii Waaqayyoo ija jabinaan dubbataa turan jedha dubbiin Waaqayyoodha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Gara anillee 30 irraa kaasee tan dubbise 30 amma 31 jechuudha. Gara lakkoofsa 27 yoo achii wal deebine hojii ergamoota boqonnaa 4 jechuudha. Yoo 27 achi deebine waan tokkotti dubbata iddoo kanatti dubbii Waaqayyoodha. Nama tokko irratti mootonnii fi warri Israa'el akka isaan walii galan dabarsanii salaatan yookiin immoo ajjechaa akka inni godhan dubbata jechuudha. Innis hojjetaa Waaqayyoo Kiristoos Yesuusiin jechuudha. Warri akkana jedhanii karannaa kana kadhatan immoo hojjetoota Kiristoos turan. Kiristoosii hojjetaa Waaqayyoo amanamaa ture.
wajin kirsos hojjete dinqi garagara gochu jamo tabanu na fadirisu irraguddan inni guddan wa ilmi waqayyo garabiye la faqanatirfe isakanamiti jirenya nama isabate sawaqayyo jinin addan kutamitur fakkenya telefono wori qabdani telefonni kessan yo sistemi networki wajji wal argu dhaabaatiin hojjetu ilmi nama alle akkuma kana jechuudha kufaati addami jalqabee gargar cattee ture jechuudha waaqayyo wajjin addaan bahee ture jechuudha araara guddaa godhamee walitti fiduudhaa fi jaarsi kamillee kan hin dandeenye tokko waaqayyo wajjin wal dhabdeen waaqayyoof nama gidduu ture tokko tureera gooftaan keenya yesuus kiristoos isa kana bu'uura godhatee dhufe jechuudha isa akkasii kana argataniitu warri moototaadha jechuun warra saba waaqayyoo hin ta'in jechuudha irratti walii galan waan qophaa irratti namni olii galuun amaleeffataadha miti re irratti walii galan yesuus kiristoos ilmaayyuu du'uudhaaf dhufe lubbuu isaa ilmaan namaa kennuudhaaf dhufe jarri kun maqaa fudhataa jiru maal godhanii isa irratti walii galan jechuudha hojjeta waaqayyoo irratti yesuus kiristoos irratti walii galaniitu fannootti akka inni fannifamu akka inni du'uu godhan jechuudha mootonni irratti mallatteessanii jechuudha warri israa'elotaa fi warri moototaadhaaf mootonni maal godhanii walii galan jechuudha warra waaqayyoon ormoota jechuudha warra ormootaa fi warra israa'eltu yesuus kiristoosii maal gochuuf jedhee ajjeesuuf jedhee irratti walii gale jechuudha nama dibamaa masii jechuun kiristoos jechuun masii jechuun dibamaa jechuudha isarratti walii galanii jechuudha taayitaa isaaniidha barcuma isaanii teessuma isaanii jalaa fudhachuudhaaf hin dhumne yesuus kiristoos ilmaan namaa fi waaqayyo walitti araarsuudhaa dhufe iddoo jarri kun jiran pilaatoos faawur jedhaman kun warri mootii yeroo sana ta'anii turan suni iddoo isaanii irraa fudhachuuf dhiibuudhaaf hin dhanne yesuus mootummaa mayyuu moototaaf iyyuu kan taayitaa kennuu jedha dubbiin waaqayyoo dha kennee fudhataa miti isa fudhachuudhaaf hin dhumne yesuus jarri garuu waa'ee mootummaa waa'ee barcuma isaanii waa'ee teessuma isaaniitu isaanii bahee warri taayitaa bara yeroo hundumaa waa'ee taa'umsaatu isaanii ba waa'ee teessootu isaanii ba waa'ee miidhaa waa'ee waan ta'aa jiru waa'ee waan godhamaa jiru waan waa'ee namarra ga'aa jiru waa'ee ilma namaadhaa warri barcuma baran yookiin warri teessuma baran waan akkanaadhaa hin galuuf si'a hundumaadhaa fayyina ilmaan namaadhaaf wanta ta'u sochii ta'u tokko isaan gaafa hundumaa waan tokko yaadu. Maal yaadu waa'ee teessuma isaanii yaadu sochiin godhamaa jiru kun maa inni jedhu teessuma koo na jalaa fudhachuuf jedha dubbiin kun jedhu teessuma koo raasaa jira jedhu yesuus kiristoos jechuun akka bara fakkeenya kee bara sanaatti fudhachuu barbaade yesuus kiristoos gaafa dhufe gaafa dhalate yerudis illee mataansa mucaa dhalate mucaanni hin dhalata jedhamee gaafa waa'een beetaleem keetti dhalata jedhamee gaafa seenaarraa dubbifamu gaafa argu mucoolii isaa waan mallattoon qabneef adda baasu waan hin dandeenyee fi ijoollee waggaa lama ajjeessisuudhaaf seera baase waa'een ajjechaa kuni du'eera jennaan dubbiin dhumeera jechuudha. Yesuus kiristoos immoo kan guddisee nama dhibu waan na faallaa tokkoof dhufe jechuudha jireenya namaasa du'eera jiran jireenyatti jijjiiruu dhufe jechuudha mootonni warri yahuu sana keessa taayitaa isaanii jaallatan taayitaa isaanii bu'uura godhatan taayitaa isaaniitti hirkatan yeroo sana keessa yesuus kiristoositti battalumaan murtii du'aa irratti murteessan mucoolii baay'ee mucoolii hedduu yeroodis namni jedhamu suni qalchiiseera ajjeessiseera jechuudha. Yesuus kiristoosii hin ajjeemne kanaafiyyuu mucicha fudhiitii gara gibsiitti adeeme achitti baqadhu ittiin jedhameeti yoosefi maariyaami faadha mucichaa fudhatee gara gibsiitti baqate jechuudha mucicha lubbuu mucichaa ni barbaadu du'eeraati deebii gaafa jedhamus immoo sagalee madhageetu as deebi'e jechuudha akkas dubbiin namni gaafa waa adda baasuu dadhabu namni waa gargar baasee beekuu dadhabu waan of jaallatuuf waan teessuma isaa jaallatuuf yeroo hundumaa lola kaasee kan biraallee fixuu danda'a jechuudha yesuus kiristoos garuu teessuma teessoo iddoo taa'umsaa taayitaa biyya lafaa kanarraa mootota irraa dhiibee kaasee taa'uudhaaf dhufe miti jechuudha ilmaan namaa warra badan warra cubbunii duratti murteessee galgalaaf ganamni namaadhaa ilmaan namaa hundumaarraa
sagale du'aa du'aatu dhaga'ama ture. Seenaa du'aatu dubbifama ture. Humna du'aaf aangoo du'aa jala ture ilmaan namaa jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos foon uffateeti nama ta'eeti waaqas ta'ee namas ta'ee bakka lamaan haala lamaadhaan mul'atee ilmaan namaa fayyisuuf jedhee kan hundumaatti gargaarame Yesuus. Waaqa inni jechuudha. Foon uffachuu nama ta'uu kan isa barbaachisee ilmaan namaa fayyisuudhaaf jedheeti. As biyya lafaa kanarratti. Qaamaan deddeebuutu barbaachisaa wanta ta'eef jechuudha. Foon uffachuun barbaachisaa wanta ta'eef jechuudha. Addaam namuma ture jechuudha. Waan raawwatee namuma turee fi nama wanta ta'eef namummaa isaatiin maal godhee wantoota itti dhufe qorumsa itti dhufe dadhabeeti kufe jechuudha. Darbuu hin dandeenye jechuudha. Gaaffii gaafatame sanaa fi deebii kenne jala ba'uu hin dandeenye jechuudha. Deebiinis gabaabaa ture. Tasumaa Waaqayyoo isa kana ittiin bu'inaa nuun jedhee jira. Hin nyaannu waanuma kanayyuu hin hawwinu jedhee deebisuu irra ture garuu humna isaan arganne. Namni fayyu mana gaarra lafarraa ka'ee waa humna argatee hojii Waaqayyoo humna Waaqayyoo mul'isuu hin danda'u yoo hafuura Waaqayyoo hin ta'e malee. Addaam inni jalqabaadha akkas ture jechuudha. Iddoo dhaabatee jirurraa waan isatti kennamee jirurratti amanamummaa dhabuudhaan kufee jira jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu foon uffatee yaafa dhufee amanamummaa yaada abbaa akeekaa yaada abbaa isaatii raawwachuudhaaf jedhee hojjetaa amanamaa ta'ee gara biyya lafaa kana dhufe. Isa akkas qophaa'aa karagaa qophaa'aa hunduma jaallataniire qopheessuu rakkata malee nami. Mootonnii fi warri Israa'el irratti walii galan. Ajjeesuuf jedhaniitu irratti wal ta'an. Isa kana inni ergamoonni dubbatan jechuudha. Eeyyee dhugumayyuu jedheetaniitu dubbatan jechuudha. Hojjeta kee irratti walii galaniiti Pilaaxoos warri Israa'el irratti walii galanii maal godhanii Iyyeesuus Kiristoos akka inni du'uuf du'aatti dabarsanii laatan. Asirratti gaa jarri immoo isa kanaaf dubbatan. Pheexroos fa'a ergamoonni kanaaf dubbatan jechuudha. Maqaa Iyyeesuus hojjetaa kee isaa qulqulluu. Maqaa hojjetaa kee isa qulqulluu Yesuus Kiristoosi maqaa Yesuus Kiristoosi maqaansaa Yesuus hojjetaa Waaqayyoo abbaa ture amanamaas ture du'aa hin sodaanne fuuldura du'aa dhaabbate fuuldura eeboo dura dhaabbate yeroo namni fannisuudhaaf jedhee erga achi ol baasee booda immoo mismaaraan. Fannoo irratti rukutee rarraasee hanbisuudhaaf jedhe sodaatii takkaa duuba hin deebine. Gaafa isa barbaachaa dhufan eenyu inni isin barbaadan anaa jedhee ofiisaan kan of dabarsee kunoo asan jira jedhee of mul'ise ture. Of hin dhoksine. Milaammachoon goone. Duraa duratti itti deeme. Yudaan akkas jedhe inni ni dhungadhu isaadha jedhe. Gaafa naqee nama tokko isa dhungadhu akkasa ta'e baraa jedheen. Dhungannaan ilma lamaa kan laattu ati jedheetu itti dubbateedha gooftaan Yesuus isa kana. Mallattoo kennuufiif jedheeti jaraaf jechuudha. Baay'een isaanii Yesuus Kiristoosiin fannisuudhaaf, Yesuus Kiristoosiin ajjeesuudhaaf ganuu malee isa dabarsee laatu yuudaan jechuudhaan dabarsee laatu nitti qarshii 30 fudhachuudhaaf jedhu suni. Dura milikitasaa yookiin mallattoo kan inni kennuufi qabu dura Yesuus Kiristoosiin deemee dhungachuu qaba jechuudha. Oo isa kana daandii nuyi barbaannu akka jedhaniif. Mallattoodhaan kennaafi jira jechuudha. Milikita kennaafi jira jechuudha. Yesuus Kiristoos dursee inni isin barbaaddanii aanaa jedheetti dubbate. Maa inni isin akka namaattuu qabuudhaaf jedhutti eeboo baattanii deemtan jedhe. Maal asuma mana qulqullummaa keessa barsiisaan turre isin duukaa hin turre isin bira hin turre jedhetti dubbate hin sodaanne jechuudha. Maaliif jennaan arfi du'aadhaa isa nama sodaachisaa ture sana caccabsuudhaaf sababa dhufeef jechuun sodaatee Yesuus duuba hin deebine. Dubbii addaa garaa wal fakkeessa dubbanne namoonni tokko tokko akkas jedhu. Waaqayyo isaaniif dhiisu jenna malee waan adda biraan jennu silaanu. Waaqayyo isaaniif haa dhiisu jenna. Faranjii dulloomaa tokkotu isa fakkaatee fannifame malee isa miti kan jedhanii jajaminaan dubbatan ni jiru.
Waaqayyo ija isaanii habanuu fi jenna warra akkasii. Yesuus kiristoosii isuma ilma waaqayyoo sanatu fannifame malee kan biraan faranjii dulloomaan takkaan fannifamne. Faranjii dulloomaan fannifamee waan namaa gochuu hin danda'u. Dulloomaa isaaniitiin humna qabu iyyuu inni abbaan taayitaayyuu orgamtooman iyyuutu gad ba'anii uummataaf addunyaa hundaaf uummataaf fannifaman waa gochuuf hin danda'an. Lubbuu Yesuus kiristoos dhiiga Yesuus kiristoos duwwaatiin ilmaan namaadhaaf fuudhee waaqayyo wajjin walitti fiduu danda'a. Humna akkasii sochii akkasiidhaa gochuu danda'a. Humni ergamoota duukaa ture humna kiristoos ture. Humna dhiiga Yesuus kiristoos keessaa madda ture. Humni afuura waaqayyoodhaa immoo ergamoota wajjin akka ta'uudhaaf iddoo kanatti gaaffii gaafatan. Hojjetoonni kee jedhan ejajjabinaan akka wangeela dubbannuutiif jedhan. Milikkinni dinqiin garaagaraa dhukkubsattoonni akka fayyaniif jedhan humni kee haa dhufu. Battala isaan kana kadhatanitti jira dubbiin waaqayyoodha. Iddoo isaan irra dhaabbatanii jiran socho'uu jalqabe. Haleluuyaa. Kadhatni isaan asitti kadhatan kadhannuma salphaa miti. Maqaa hojjetaa waaqayyoo isa cimaa ta'e sana waamanii kadhatan. Maqaa Iyyesuus hojjetaa kee isaa qulqulluu dhukkubsattoota fayyisuudhaaf milikkita dinqii garaagaraa gochuuf harka kee diriirsii jedhan. Isaan kadhata isaan kadhatanii fixuudhaan battaluma sanatti iddoon sun maal ta'uu jalqabe jedha dubbiin waaqayyoodha socho'uu jalqabe. Afaan hundumti isaanii afaan garaagaraadhaan yeroo fakkeenyaaf hojii ergamoota boqonnaa lama irratti dhufa afur qulqulluu inni abdachiifame guyyaa 50ffaa Pheenxeqoostee kan jedhamu gaafa afur qulqulluu itti dhufe jechuudha. Iddoo sanatu isaan jiraniiti sochiin ta'e. Akka sochiin ta'e sun eessatti ta'e mana gaggalagalchee safara gaggalagalchee jedhamiti. Afuura bartootaa keessa jireenya bartootaa keessa waa tokkotu galee wanti akka abidda fakkaatu ciccitee irra bu'uu jalqabe. Afaan garaagaraa dubbachuu jalqaban. Namoonni achi keessa jiran warri yuudotaa gurratti qabanii dhaggeeffatan. Dubbiin jarri dubbataa jiran wanti isaan haasa'aa jiran kan addaa ta'ee isaanitti argame. Wanti biraan ta'aa jira jedhan. Kun warra galiilaa miti warra kan keenyaa miti warra as jiran miti attamitti afaan garaa biraa dubbatu jedhan. Afaan jarri dubbatan kan Roomaa miti. Afaan warra Roomaa dubbatan miti. Yookiin Giriikiin kan dubbatan miti. Afaan Giriik miti. Afaan nama biroo kan warra kan biraa dubbatan miti. Afaan isaan dubbatan isa waaqarraa dhufe isa isaan jijjiiruu danda'u isa wangeela baatee deemuu danda'u isa isaan gara humna afuura waaqayyo barbaadutti gara waaqayyo isaan geggeessutti kan isaan geggeessu isaatu ciccitee irra bubbu'e. Mul'ata dhugaasa ta'e. Hojjetaa waaqayyo isa ta'e isa kiristoosiin namatti himuu danda'utu isaan keessatti mul'ate. Kanaaf namoonni naannoo sana jiran isaan irratti haasa'uu jalqaban. Kan nama haasabsiisu kan ganda haasabsiisu idduma sanatti sa'atiin sadii keessa Pheexros ka'ee dubbiin kuni jarri kuni daadhii wayinii dhuganii jiru jedhanii gaafa dubbatan lakkii amma sa'atiin sadii jedhe. Dubbiinsa warra dhagaantu dubbata malee warri dhageenya maal dubbatu jarri. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa deeme akkas isaan jedhee jira. Inni gara dhugaatti sin geessu hin dhufa jedhee dubbatee ture. Isa dhufu sana eegaa turan jarri qophaa'anii. Warri wanta dhufu qophaa'anii eeggatan fudhachuudhaa jiru. Isa fudhatanii dubbatu Pheexros fa'a. Warri hin dhageenye, warri hin beekne ganda keessaa safara keessaa walitti qabamanii waa haasa'u. Jarri kun jedhanii daadhii wayinii dhuganii jiru jedhan. Waan safara keessatti beekame warri daadhii wayinii dhuganii machaa'anii daddarbamaa afaan addaa garaa afaanii kan hin qabne haasa'u ka'a. Safarri kanaaf beeku waan safara haasa'u nami. Waan gubbaadhaa hin galleef waan safara haasa'a nami. Waan gubbaarraa dhufe waan caffanni qulqullaa'uun jedhe warri hin galleef yeroo hundumaa waan ganda kee haasa'u.
Wanda ingada duba sana tasea. Wanga masana asam fa wali taso. Wamana kesata ani wali tasa anga bani aso. Sabam nisa. Gaba goftan yasusi. Afuru kulkulu ni nikara rugati singa gesu. Inni gaba rubu isini dua tokoti afura tokon. Gara tokon. Jalalan. Dua tokoto lika omani itu karatani itu wanti kungkalfe. Ale? Wambar bada rawacha, nama amesa, nama amata, fedigara asani rawata, bisnesi mata asani gegefata, itu san jirani rufa jirameti. Itu san iddoto koti waliti kabamani karataniti ufe. Maaf, jari kun iddoto koti waliti kabaman, maaf gochub jiraniti. Yesus Kristos wa asani tirubate itore. Main nini tirubate, hennu fa, enni gara rugat singesu. Isana rasin iddoba dukana matasa, isi yada chisa. Jajabe sanisa, jadi sana tidak patut rujuk. Afura mali, afura duga. Isa tu fajar cula. Kanaf jar jajji sani jajjiram fajar cula. Dubbin sani jajjiram fajar cula. Waru masih itu miti ben, miti atta miti na wangkana dubba curan da wanu agun dan danger ni dubbi kasu jal kabar. Kanafu malam hata sani kop efatani jari kun dari wani duga ni jaran. Laki laki jari petrosa masa adin sariye. Wah tak kau yunun ni deh. UL Rajachan sedup patah mesan tu deh. Ufe kerana kena jadi sana terumpat deh cor. Isa cakap patah kulla raja lu tu tak emale asa tuan ada beran intan esan jadi terumpat deh cor. Mal jadi UL. UL Rajachan ini terumpat deh. Mulla ta derga goni mulla ta kargan. Manggudon ni abjua abjua ke akak abjua tan. Terumpat deh tu raja cor. UL Rajic kan Rajic tu Rajic juga. Isa kan tu rawat aja. Iti petro saya ada cisa tu Rajic juga. Amor Israel kuni, orri Kristus Yesus ini dapat sani latan. Lakosa di demi torbara kan dubba tu ojer gamota bokonna afurirra. Di demi torbara ni dubba tu kuni ini moton ni fi Israel ratu aligalan kuni. Isa yada abara wacurve yada abata jajilat uve ilman nama fa yisurafrufi yadi abba yadi wa kayo malture ilman nama da kara kufati rabati sarati garajrenya tifidura uje guddan jachura isa kana ratti tu wali galan jachura kana fiseden ega harram moja den ati mo isa dua dua kafte tajelen jalan ikar tochura selatir gamon arram mo amma mo wanto kogadi jalanin Nuduka akajar tu mulisi. Ejaja binan wangkil mna dubbi kekadubban nutip jalan ini. Ini gawat sana wajib ergamota ratti. Bukanlah nama ratti ta asir ratti si umni sani wajib aja cula. Umni ammas jari warre asir abbatani wajib ergamota kesati roba ye lafro ergamoni wajib jatan wangkil alafsan dubbi wa kayu dubbatan nama tikam binan. Gara wallah, confused itu wujud. Wahai Yesus Kristus, roh dubatan galu pun amat af. Fon ini tinggalu, kasama fon ini roh undu mama ni ada, nanggal le ada. Wahai umur yuda, fon kena jatuh sana mending kasih fakis. Afura wa kayu timale, dubi wa kayu ada nama galu undan tu. Karawa kayu ada nama galu undan tu, afura wa kayu yute timale, malif afura wa kayu afura rugati, kara rugati senama gesa. Ugama ni Yesus Kristus faisa ilmu wa kayuti. Uambirazi dani negina. Mono toko toko kasu jiru. Uganko nokate jiru. Malu wae uga kesa nokate fasoftati. Yesus Kristus ini uga te yubi jela wavo nokate jira. Iddo toko wajir toko kesa ta aniti. Iddo toko ganda toko kesa ta aniti. Uganko mula cudi deh jiru namoti. Uganko, uganke, yomulacu, dede, sini kesiwa cungkabu, nadek kesiwa cisu, ingkabu malit jenan, ugan ni tak ekres soyo sisrai ni fugelu dite. Kenapa malgodani, ajeb tu tau jeni wali galan. Sadiba marati wali galan. Kamera rati wali galan mitim, sadiba marati. Sana majes rati mitim, sasabu rati mitim, sasamu rati mitim. Isa hujeta. Wah kayu tu eh lubu nama dua orang tu fefrati wali galan. Malu cuci jalan, aje cuci jalan. Eni duaanu murtai serve. Murtai ni Yesus Kristus murtai serve. Isaan dua aje tak kafura.
Enni garuu du'ee lubbuu namaa sabadee jiru sana achi kaasuudhaaf du'ee du'aa ka'utu sarara ture. Kuni kaayyoo isaa ture. Kuni mul'ata isaa ture. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos humna du'aa kaasuu danda'u humna akkasii uffatee waaqarraa dhufe jechuudha. Malee abboonti fedhe harka irratti ol kaasee abboonti fedhe ajjeesee waraanee awwaalee kan biraa deemu hin turre jechuudha Yesuus. Humna du'aa kaasuu danda'utu Yesuus keessa ture. Humna du'aa kaasu. Humni du'aa kaasu kun maal ta'uu qaba? Du'ee lafa warri itti du'anii humni du'aa afurri du'aa guurratu bira dhaqee humna du'aa sana irree du'aa sana cabsuutu sarara ture. Kanaaf achi gadi bu'ee jechuudha. Aangoo du'aa cabsuuf achi gadi bu'ee jechuudha. Aangoo du'aa irratti haboo akka argatee, mo'ee akka ka'ee, mirga baattachuu ol baay'ee ta'uunsaa ilmaan namaa hundumtuu isaa wajjin akka ka'an keessatti amanan hundumtuu guurratee isa dhaqachuudhaan mirga baaraqee taa'ee jechuudha. Kanaafarra Yesuus Kiristoositti amantee kan jirtu, Yesuus Kiristoosiin qabattee kan jirtu, Kiristoosii wajjin har'aa Phaawulos akka dubbate mirga baa har'umayyuu ammumayyuu teenyee jirra jedha. Namoonni kan biraan gara isaan wallaalchisuu danda'a wanta akkasiidha. Namoonni itti machaa'uu danda'u. Yeroo namni waan akkasii dubbatu abaluun maraate jechuu danda'u. Lakki maraanne dhugaadha. Yesuus Kiristoos du'aa nama kaasa. Du'ee ka'uunsaa du'aa nama kaasu Yesuus Kiristoos du'aa nama kaasuusaa agarsiisa malee diraamaa yookiin filmii hojjechuuf Yesuus Kiristoos gara biyya lafaa kana hin dhoofne. Akkas. Siisa aangoon du'aa, siisa aangoon cubbuudhaa irratti mo'ee jiru wajjin dukkanaa irratti mo'ee jiru sanatu isaati injifachuudhaaf jechaadhaatiin humna du'aa cabsuudhaaf jechaadhaatiin Yesuus Kiristoos waaqarraati foon uffatee dhufe jechuudha. Gaafa laala Yesuus foon ma uffatee namumaadhaa jechuudha. Raawwatees immoo maaliidhaa? Waaqadha jechuudha. Wanti isatti irratti gamanaanis gamasiinis wanti Kiristoositti irratti hin turre jechuudha. Nama ta'utti ittiin hirranne, waaqa ta'utti ittiin hirranne jechuudha. Addaam isa jalqabaa sanarraa addaam inni boodanaa jechuudha. Inni kakuu haaraa irratti dhufe kun jechuudha. Inni Yesuus jedhamu kun jechuudha. Aangoo du'aa irree du'aa cabseera jechuudha. Addaam isa jalqabaadhaan garuu gaafa kanarraa nyaattee du'aa hunduma duute ittiin jedhamee ture jechuudha. Addaam inni haaraan kun garuu du'a irratti aangoo aboo arfii du'aa cabsuudhaaf aangoo guddaa of keessaa qaba jechuudha. Kan isatti amane hunduma irratti du'i moo'uu hin danda'u jechuudha. Irree fi aangoon du'aa isa irratti carraa hin qabu jechuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf kadhata akkasii kadhatan jechuudha. Gaafa isaan kadhata akkasii kadhatan isaanii kadhata isaanii kana kadhatanii gaafa fixanitti afur qulqulluun dhufeerra bu'e jirarra. Hundumti isaanii afur qulqulluudhaan guutaman. Dubbii waaqayyoos ija jabinaan dubbataa turan jedha. Yesuus Kiristoos kana fayyisaa ta'uusaa dhugaa ta'uusaa attamiin dubbannaa yookiis attamiin mul'ifna? Humna afuura kana wajjiniin afuura qulqulluu biraa argachuu qabna. Attamittiin maal jechuudha yoo naan jettan Phexros mataansaa sodaataa ture jalqabatti. Yesu dhaabatee sodaata. Yesuus Kiristoos dhuma duukaa jiru sodaata. Waan gudiidha. Yesuusitu nama bukkee jiru sodaan jira. Yesuus foon uffatee gaafa biyya lafaa kanarra ture Phexros sodaateeti gaaf tokko waa godhee ture. Maal jedhee Yesuus Kiristoos gaafa inni fannoo irratti fannisuudhaaf jedhanii isa biraa qabanii deemanii kun hundiyyuu adeemsisaa hojiinsaa dubbiinsaa isa fakkaata isa duukaa ture jedhanii mallattoo qabaasidhaan inni Yesuus duukaa deeme. Lakkee ani isan beeku waanuma isin jechaa jirtanu naan galuu jechuu jalqabe ka Phexros. Maaliif humnicha sana afuricha sana hin arganne sodaate jechuudha. Humnaaf jabeenyaa miti dubbiin. Kanaafiti namoonni tokko tokko akkas jedhu laphee mati qabachuudha. Soba sodaadha malee. Laphee mati qabachuudha. Dubbiin waaqayyoo maal jedhamee jirtu siin? Amanuudhaan dubbachuudhaan namni tokko hin fayya jedha. Namni maal sodaataa yoo baay'ee du'a sodaata. Isa du'aa ka'e Yesuus Kiristoos du'isaa sun humna du'aa ka'u sun sikeetti moo'eera taanaan ati uummata koyyuu hin sodaatu. Maanni waan guddaan nama sodaachisu du'aa waan xiqqaalu jira. Namni erga du'ee booda jiraata deebi'ee jiraata. Garuu Kiristoos Yesuusitti amanee namni du'ee deebi'ee jiraata. Jechuun foon uffatee as lafa kanarraa ol ka'ee jiraata. Deebi'ee jireenya isaa sagaleessaatti deebi'ee jiraata. Jireenya bara baraa jiraata. Yesuus Kiristoos jedhee du'ee jennaan.
isa amanes yo due jechon yesus kristos si faisa ra jere tu dubatan jiru sina jesa namni bayen duani paulus va duani qalamani zaita tafe lamani garu jiratani tirenya barabara ke satti galani wama tokko dua talani solat jere nam ful durat kera du atade muture paulus Paulus ini dua saran solat di jadu kuniko. Hujer gamu tapi kau nato berarti Stefanosi akan itu udah fi ratu ali galai tu. Malih fi, namni malih memang jadi super baru betul sih. Lama fana mar gudi super baru ini. Wan berbaru, wan sate tole, gegefacu jadi cara. Namni tu ko akan itu ada pemukir so Yesus wan ini mau tu mawa kayu lab sufi kalbi kesan di rata mau tu mawa kari hati raja resa bawa ni. Namu tu fayi sufi orang riva Orang sera bersisa ni, orang sera musa arka kesak, apa ni? Orang Faris atau ada malu caturan Yesus Kristus ini aja sura bersisa ke nyerah ada kunjaran itu, magalah rasa jera kunjaran itu, bersisa ada do batas jera ke ada ke nyasmiti kunjaran itu, Yesus Kristus ini rati murte dua murte sa moto tahu juali galan ini, malih moto tahu jenak kesian juali galan sini timu. Nampi to kalau farra ke, yo amma fakanya Yesus Kristus ini doto kote ani aja sundan dan. Malif seri jeraka. Kanaf kan imal gochu kabu sera malatesi sifu kabu. Moto ta malatesi vachu kabu. Faisa asani fa nisajru mora mismayu. Etu dok sa sa kesa. Chapata asani kesa gagalagal chani ba nani dubbe sani rute. Jarru kum me. Yesus Kristosi. Dua fatu fiju maleme. Isa kana kesa makafura chung kamnu. Nui balesa kasi tirma chuin kamnu. Jirani warar kasa sabbatan turan. Seri sampah tadi jira Yesus Kristus akan fon fater fet iate namota fayisuraf jiru I Kristus Yesus Emmanuel akan itala tu coach apa tu sampah tan kesat itu apa mejra Isa satimbuani Isa cuma ni wan berada bisu Isa cuma kani kadadan itu kan berahaso kurna bumi cer etina bosani mulis etina fresani mulis karena ego bannan cer Nama sana ego bade ganda ke sabasa ni agar nak tahu dasan. Iga goran ilafan aku adjesu dasan kau bekan. Seram seket mal jadi. Namni toko dubarti yokan. Iri toko yo adje akar agaran. Ruku tamai dua ni rajra tu dubat tamai jira sabu batai je cara. Esan nama ego abal lese jenna agawan anacu. Bersisa tu warra faraisota bersisa sam bersisa ni dudu duba yo ademne ilal le agatulam argin. Orang Faris atau orang si Aunda orang bersisa ni sera musa kesa wanti jerujra. Nampi to ko wampal leseti cuba mata ya kargameti utulat ya kan argame mal tau nama rara ada bau kawa. Yo kani mau agan ame du kawa. Wad agafu udah nata eh afan mato ko dubanani gaf cecu agafu nanu. Yo kani mo agak seti nama cuma buah je tu, aje san oleh tika batani jerat curan dah utam pen male. Malik agak berbaca kan demne. Cawan ni isam batani aje kesa alat cu Yesus Kristus isan itu bercur isi tu nta ini isanon agen. Guru isani culum fatai dunum fatani turan, saya sila tak kadu batu. Iti nama nan humne cawat aku lah kesa jero titi nama nan. Yokin bocah apa tu cagar malay hubat? Akasan itu tau tiga lagi seni dibis. Karena biro cuma umnawak ayo isa cikir sejuru ukam seni ti iti nargam. Karena bi umnawak ayo isa mul isur betana dan deti wak ayo sah gisi sur umnawak ayo sah kawak ayo tay faisu faisa tay fesana Yesus Kristus ini ratu wali galani malu cuci. Sana ratur eh aja susah ratur sahabat tay fi ena jason cecura. Ega wakayo mo sa modu akasi jechura. Ega ergamoni mo sara erga fratan jechura. Wari astikal atang karan nakasikan karatan. Amsa fratan. Galpata fratan. Inyura. Yesus Kristus irra. Gafa gara batachu olbaud abdeme. Yesus Kristus ergamotati adara galpata kinne ademe. Main wangela amma inni lapsatu resan akasana arkafudani lapsani. Petrosi sodata tura jerekanani tibu barbade fi. Sakasi itu batin beku barak Kristus turik sana kes, roh Kristus dedebi atur sana kes. Malif jenah umni afurikul kulu ija jebina karsani fkenu,
Isani fakkadu fujiru gavani dufu sini waye jade kofta Yesus. Namu makale sin jala da charu deru te Yesus Kristo sin tasum wan masin du batanu imbeku jade tu. Hojjetu yokin garbitti kanjera duratti dubarti tokkotini kana takkam biwana dir batajirtu edeti gane chura amma tsufani gafatan lakki ato kase yedanin lakki lakki wa musin jettan una gala jiro edeti ofi yu sokka ujal kabejira ofa rasu ujal kabechu ofa baru ujal kabejira yesus kristo sin isa morme yokin imma sakka isa gane chala yu ofi debiemmo ofi sa yu baru ujal kabechu kana yechu namni umna inarganne namni umna afura waqay jo inarganne wamba ya hasawdanda wamba ya tebaramu ma fayanaga namni uni wangela ingelevi namni waye kristos ingelewan wamba ya tebaru danda aya kana fi humni waqay ofumni wangela ana ati sinif gale jarakenya wanda banu wallal sodachsani worina sodachsani wangra grasa anjin takka sodan malijena yesus kristosi fannoratti nuuf jede dura ebor awati hi worana micna chisala manitti qabe okachu danda ture harka bau danda ture tokkon tokkon gesan jere humna samul ise tokko tokkon fanno rol babasun danda ture inno ana fisini faisu jere humna sanatti gargaram ne rosana ketti enni igusa ke an enni tuusa ke an monni bayen du akka kan arga diga sa sadangalo no bayen dikata dikasan kullan arga warri jisani banamne fgaru fanni suduwa iksuduwa ajesuduwa waranuduwa arabsuduwa ran kam gutanida or wangalle or jin banamne goftan ke yesus kristos malar gature sanamni faye waqayyo jin or tararame garamirga abbaisa wajin nako tu targamature kanavi wamata ko satin pakkane jechura kanavu wanta gore ruin de kan iba magodi bitin jeratura jechura wangoda ni bekani easy jeda tereja chura Yesus Kristos umna sakasi kanati afura sakasi kanati hor ergamoni tusanga vatani argina umne afura kulkulu agar sani fetu nani umna jabina ittin dubike dubannu jeran ije jabina nuf kenni jeran ikartan namoni bayeni siya baye wangela labsu dafi imbarbadu ije jabina dubbi Yesus Kristos dubbatu dafi imbarbadu fedu garummo yaada sana wajjin horti dhufeenya hin qaban maaliif umna afura ijesan jabeessu sana afura qulqullu sana wajjin wal erguutu irra jira kiristaani kiristoosiin argate hundi afura sana wajjin wal fudhachuutu irra jira nin beekaa sirriitti achi fas gadhuchu nin beekaa gamasi gamana gochu nin beekaa ittiin beekamu muuxannoon itti qaba jechuun hin danda'amu yoo afura saatiin male ta'e malee waa'ee dubbii waaqayyo dubbachuun tokko hin danda'amu namoonni baay'een wallaalanii mitiin kan dhiisan wallaalanii mitiin kan ganan peteroos tuuja isaan argu tuunni du'aa kaasu tuunni jaamaa panu tuunni xinnaa guddisu tuulma waaqayyoo ta'uusaa beeku gararrattachi ol ba'ee yesus kiristoosiin ulfina isaa argee eliyaas faayyuu musee faayyuu akka inni caaleyyuu baree sagalee iyyuu nama dhagee ture garuu humna afuura sanaa waan hin arganneef hin sodaate jechuudha sodaatu isatti dhagaame jechuudha sodaatu itti dhagaame hin sodaata namni. Yoo afura sana ajjoole hin galle yoo isaan arganne ta'e hin sodaata namni yoo afura qulqulluun gara keessa hin dhumne hin sodaattu hin naatu namni humna sana afura sana wajjin olii galee jarri kun amma fakkeenyaaf humna afura qulqulluun guutamaniiti lallabaa turan dubbii isaan dubbataa turan suni namoota hundumaa keessa fayyinni milikkinni dhukkubsatoonni ittiin fayyaa turan jechuudha maaliif afuricha sanatu gara isaanii dhufe jechuudha. Isasiyyuu maqaa maaliin karatanii maqaa Yesus hojjetaa keessaa qulqulluudhaan dhukkubsatoota fayyisuudhaaf milikkita dinqii garaagaraa gochuuf harka kee diriirsii jedhan. Harka kee diriirsii jedhaniiti karatan. Isaan jedha kadhata afaan isaanii fixuu fi iddoon isaanitti walitti qabaman sochii wal faana ta'e. Hundumti isaanii afur qulqulluudhaan guutamanii dubbii waaqayyo ija jabinaan dubbataa turan. Kanaafi firoota tokko obboloota tokko kiristaanonni hundi keessan waan tokko walii galuu qabna. Maqaa Yesus hojjetaa waaqayyo isa qulqulluudhaan malee waaqochuu hin dandeenyu.
anilera maka ojita wakayo sekol kulu Yesus imale wagucu intenting wan tajer udah mata duri ingkole ojatan wakayo a Kristus Yesus ida isat teman tajer tatanas atis ojita wakayo ti atis ojatu wakayo ti isat teman tatanan kuftan ke Yesus Kristus malo jenu jalan iwaji gawatan gay gay oji sani gawatan isa ergami ilma namas ergami sanat amanu dojin ke sanjere harra navati oji isa ergami tamanni ratanan ojin kenya isuma sanada oji Yesus Kristosi nutikenne ojin ojjetu lapsi motuma waqa namota timuda sarganne hiruda sargate ras irmachuda ergamoni waligalaniti oji wangela kana baballisa turan afur ni sarrat vesuni afura tokko ture sababata ibjecha namni mali olbubuse namoni mali wampraso mali fitinamni afan gargarbay afura sakkasitti afan tokko godu kana wajjin sagara tokko godu kana wajjin safura nama tokko godu kana wajjin edduminan bada walingalu nami kana namun dumtu karamata sarayri kanaaf waan barbaade haasa afurichi kun garuu humni afuricha kana keessa ture isaaniif kenname ergamootaaf kenname maal gochaa ture melekkita dinqii garagaraa gochaa ture dhukkubsatoota fayyisaa ture wanti isaan jedhan wanti isaan kadhatan takkatuma waaqayyo bira ga'aa ture battala sana afaan keessa dubbataniiti battaluma sana humni isaanii dhufa ture sattiin mul'annu jedhutu hin taane sattiin ilmi kee mul'atu jedhu turan sattiin akka barbaannu taanu itti hin taane isaatti waan barbaade ittiin hojjettu nu erge jedhu turan har'a namni waan barbaade ta'uuf jedhee akka barbaade ta'uuf jedheeti wanta kaatuufiti humni waaqayyo sun akka sanatti mul'achuu dide kanaafiti humna sanaafis iddoonis yeroonis dhibe namni matuma isaaf kaata namni ofuma isaaf fiiga namni qobaama isaaf fiiga Petros fa indandamu qobaa fiiguu hin jiraniiti isa kana gaafatan namni tokko konkolaataa isaatiin maal barbaada wanta konkolaataa isaa sokorsiisuu danda'u maal barbaada reegaa humna isaatiin oofachuu danda'u nadaajitti naqachuu danda'a jechuudha. Kanaafi irrallee afurri waaqayyoodhaa kiristaana tokko kamillee keessatti humni afurri waaqayyoodhaa isa keessatti hojjechuu turre jira jechuudha. Ija jabina yoo inni jiraatu baate hin dandeessan. Ija jabina akka nuyi dubbii kee dubbannuuf ija jabina nuuf kenne jedhanii jajjabina kanaafarraa afurri nuyi itti walii galleerraa of eeggachuu qabna akka dubbii waaqayyo nutti dubbate hojii ergamootaa boqonnaa afur lakkoofsa 27 irratti maal irratti walii galan hojjetaa qulqulluu isa ta'e Yesuus Kiristoos irratti Pilaaxoos faa Israa'el faa walii galaniitti ajjeesuudhaaf irratti murteessan har'a nama dibamaa ta'ee nama waaqayyo irratti waan waliigaltan hundumti keessan of eeggadha afuura akkasii wajjin akka waliigaltan sakattaa ilaala maaliif mallatteessaniiti mootiin naqee chaappaatti rukuta isaan booda dhumeeraaf jedhama qaba Yesuus Kiristoosiin akkasittiin hin galiisaan fannisan murteessanii seera guuttatanii osoo seeraan guutiin mitiin seera guuttatanii. Akka barbaada ajjeessaa yoo yeroo tokkotti dubbannaan akka jedhee akka seerri keenya akka nama jeemnu nuun ajaju jedhan namoonni tokko tokko gaafa waa hojjechuu barbaadan maal godhu harkatti wanta kaatu wanni kaatu gilaabii godhatu harkatti akka ashaaraan isaanii mul'anneef jechaadha isaanoo waaqayyo duratti koo eenyu akka sarratti ka'e beekamu. Ashaaraan kam ashaaraan waaqayyoof ashaaraan inni arguuf waaqayyo argu tokko miti eewu biraatii du'i kun akkatti ka'e eenyutu akka dabarsee laati waaqayyo addaan baasee beekachuu kooti haa murteessanuu mootannu irratti haa mallatteessanuu malee eenyutu gara moototaatti geesse eenyutu dabarsee yesuusiin laate isa kana adda baasee beekachuu isaan garuu maal jedhanii seerri keenya nama akka jeebnu nu najajuu jedhanii dubbatu iddoo biraatti kee hanqabnu jechaa jiru. Yeroo tokko tokko dhiigisaa iyyuu nurratti ta'u jedhu ijoollee keenya irratti haa ta'u jedhu
waan akkasii jajjabina akkasii warra qaban turan hammina hojjechuuf jechaadha. Warra hammina hojjechuuf jajjabina qaban jiru egaa humna dhugaa waaqayyoof dubbii waaqayyoo dubbachuuf garuu humna fuura qulqulluun malee ija jabina adda biraan hin danda'amu. Kanaaf obboloota koo har'a isa dibamaa ta'e sana isa biyyi lafaa warri Israa'elotaa warri moototaa warri hin beekne Oromoonni irratti walii galanii ajjeesan suni anaaf isiniif fayyina ta'ee jira jechuudha. Isa kanaanii humni du'aa ka'uu isaatiin immoo ulfinni waaqayyoo ammallee mul'achaa jira. Isinillee anillee isaan fayyinee jira jechaadha. Kanaafi har'a dhugaanitu jiru wanti tokko tokko namoota irratti walii galuu danda'an warri amananis jechuudha warri namaninis waa'ee kee irratti walii galuu danda'u. Kiristoos irratti iyyuu walii galaniiru ta'an dinqisiifataan waliin dhalma deemsa keetti fufi. Maal anuu akkasii attamitti akka nana godhu hin jedhin. Kiristoos isa ilma waaqayyoo hojjetaa ta'ee lubbuu namaa laachuu fi lubbuu salaatii lubbuu namaa fayyisuudhaan dhufe irratti iyyuu walii galaniiru. Eewudhaa Israa'eel. Eewuun sirratti walii galaa laata warra amanoota kiristoosiin hin beekan jedhatu sirratti walii galataa yoon. Maaf akka nana godhu jettaa yoon kiristoos irratti walii galaniiru. Israa'eel nama inni dhufeef warra inni dhufeef Ibroota keessa iddoo inni dhalate ilaa saba kooti ilaa isaaniin fayyisa oolota koo warra oolaa karaarraa badanii isaaniif an dhufe jedhee tuun isaaniif falmaa jiruutti isaaniif maasiin fannisuudhaan irratti walii galaa turan. Gatii baasaa fi jirtataa dabarsanii si laatu ta'a. Yesus Kiristoos maal jedhee warra fannoo irratti achi ol baasaniin waa jedhee waan godhanuu hin beekan dhiifama godhii fi jedhe. Yaabbaa maal godhee dhiifama godhii fedhe. Egaa gooftaa yesuus akka ta'ee dubbatu dubbii gowwummaa fakkaata. Haa ta'u malee dubbii gowwummaa miti dubbii ogummaa fayyina of keessaa qabuudha. Yesus Kiristoos du'ee du'aa ka'uun isaa mul'ata isaa sababa dhufee ta'ee fi inni guddaan nama dinqisiifachuu Israa'eel dabarsee laachuu Israa'eel fannisuutu nama dinqisiifachiisa malee Yesus Kiristoos du'ee du'aa ka'uun akeekuma yaaduma abbaa biraa murteeffamee bahee ture. Innis jala muree narraa wadhaa abbaa goon hin gammachiisa jedhee Yesus Kiristoos ituu dhiphinni akkasii fuuldura isaa jiru ilaalee dhufe. Tasuma ta'ee akka tasaatti dhufe guyyaa keessatti dhufe miti. San akka namaatti fakkeenyaa fi geeta samaaniitti yommuu kadhate akkas jedhee kadhate tabbarratti bahee kana jedhee kadhate yoo fedha kee ta'e narra haa darbuu jedhe ofoon dhiphinaa kun jedhe maaliif akka namaatti foon akka uffatetti nama sababateef itti dhagahamaa itti ulfaata waan ta'e jechuudha. Kanaaf akkas jedhee kadhate yoo fedha kee ta'e. Fedha kee yoo ta'e haa darbu mintaanaan immoo itti hafuuf jedhee jechuudha. Akka jettee haa ta'u jedhee jechuudha. Waan waaqayyoo abbaan jedhe irratti kan walii galee ture jechuudha. Ilmi waan abbaan fedhee jaallate irratti walii galee ture jechuudha. Kanaaf har'allee ammallee waan waaqayyoo abbaan ilmi afur qulqulluu irratti walii galee duwwaa sirratti ta'an irratti ta'a malee wanti fedhe abbaan barbaade sirratti waan barbaade gochuu takkaa hin danda'u. Ameen. Yesus Kiristoos gooftaadha. Kanaaf garuu akkuma ergamoonni gaafatan maqaa hojjetaa isaa isa ta'e Yesus Kiristoosiin yeroo hundumaa kadhachuu qabna. Waaqayyoon gaafachuu qabna. Waaqayyoon nu duukaa akka ta'uu fi kadhata keenya duukaa ta'a. Battala isaan kana jedhee kadhataniin iddoo isaan dhaabbatan so'ii humni waaqayyoo lafa isaan irra dhaabbatan sanaa jalqabee hojii jalqabee jechuudha. Kanaafi har'allee ammallee waaqayyoo hojiirra jira. Waaqayyoo isin eebbisu. Har'a iddoo kanatti argamtanii warri hirmaattanii. Dubbiin hirmaanni kun jireenyaaf nuuf haa ta'u waraansa nurra jiru sodaannee yaada waaqayyoo irraa adda bahu hin qabnu jabaachuu qabna. Waaqayyoo humna qaba. Halleluyyaa. Yesus Kiristoos gooftaadha. Namoonni tokko tokko akkas jedhu warrumaan jaalladhu takkas na godhe warrumaan irraa nyaatan takkas na godhe warrumaan nyaachuus akka na godhe jedhu. Eegaa silaan immoo eenyuuf si godhe reekkas. Yaada waaqayyoodhaan kan si gahuu qabu yaada waaqayyoo irra sitti dhiyoo jiru ta'uu qabu si waan waraanu taanaan gaariidha. Gara waaqayyooti si butu si mammadeessu taanaan gaariidha. Gara waaqayyoota akka butatti si godha. Teessumi kee achitti akka rimmis hin qabanne si godha. Akka tolkaatu si godha. Akka iddoo jijjiirratti godha. Eenyu Isiyaaq darbee qotaa ture. Warri Filisxeem maal godhu hinduuchu turan. Inni immoo darbee qotaa ture. Inni asiis hin qotaa hinduuchu, achiis hin qotaa hinduuchu. Hinduudha jedhee taa'ee bo'a mitiin. Ammas darbee qota. Qorumsa nan baay'ate jettee iddoo tokko ofirra gatteessee hin bo'in. Deema ammas. Jira karaan, jira iddoon. Yesus Kiristoos gooftaan iddoo bal'aa tokko hin arginu fannoo jala. Eeyyee wal ga'eera dhumeera guuteera jedhu namoonni iddoon hin guunne tokko iddoon hin dhumeera siin ga'u achi deemina maan hin jenne tokko fannoo jala. Yesus Kiristoos salaate jechuudha. Isa Kiristoosiin dhiiga isaan nuuf kenname jechuudha. Beettonni warri ogeessonni warri gamtoomani kan nuuf kennan miti. Isaan biraa iyyuu waa dhumeera tokko wal gaafatu waaliqii wal gaafatu. Warri gamtoomani iyyuu wal warri irraa fudhachaa dha. Kan isaan itti wayintoota isaanii geggeessan
Yesus Kristosi bukkee jiraannee jennaan, Yesus ijjiin jiraannee jennaan wantoonni ta'an yaada keenya qalbii keenya hiruu hin danda'an. Waaqayyoon eeggachuu keenya ittuma fufna inni hojjetaa waaqayyoo ta'e Yesus immoo nu wajjin jira. Humna isaa afur isaa gaafachuun nurraa eegama. Waaqayyo silaa eebbisa. Warri dubbii kana dhageessanii dhageenyu hunda keenyaaf dubbii kana gooftaan eebbaaf nagaaf jireenyaaf nuuf haa godhu. Waaqayyo ulfina isaa dachaa isaa fudhatu eebbifamaa isa guyyaa har'aa ammaa kana asuma irratti ni dhaabe guyyaa biraan gaba lagarutti illee nagaa irraa naa jiraadha. Isiniin jaalladha. Kabaja guddaan isiniif qaba.